Salaamu alaikum. Alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza, gaafii qaba. Ayyee. Uffata aadaa, uffata Oromoo kana namni ijaaba, namni iqaa murate, uffata Oromoo kana. Maayit irra deebime. Uffata warri Oromoo jiraatu, uffata Oromoo kana warri ijaaba godhate jiraatu hin ta'a, uffata Oromoo kana kinoo faacallee uumama ofirraa qabu kan. Calleen umaan qabu, uffata gartee Oromoo ka alaabaa Itoophiyaa irra godhanii Amaariniis uffatee charchiin dhaqu. Ka uummanni Islaamaalleen alaabaa irra godhee masgidaan dhaqu, uffanni akkasii hin jiru. Laa yajuuz, hin barbaachisu. Alaabaan waan siyaasaa gartee wanni deemaniin wala alaabaa Itoophiyaa taate, ta Oromoo taate, ta abbaa feete huccuu irra godhatanii masgida Rabbiitiin dhaqu, gartee charchiin dhaqu siyaasaan walitti hidhu isan hin barbaachisu. Aadaa huccuu gartee callee fi kana gartee rifeensa sii cufattee, callee yoo godhattee ittiin bareedde, rifeensa sii yoo cufatte sanumaa rakkoon qabu. Hijaaba immoo uffachuu qabdi. Akkasi si galtee waan isin jedhu. Si galee? Hayyee, namaa wal warabne beektanii sila nama live keessa laalaa jirti, hin ta'a naan jettan immoo hin ta'u jedheeni. Live keessa laalaa jirti namaa wal Callee warabne. Laalka. Gaafii lammataa. Callee Oromoo. Abjuu natti hin ta'a. Na Abjuu dhaggeeffadhu. argee ture. Dura na dhaggeeffadhu wajoollotti. Aadaa Oromoo tagartee rifeensa banaa dubartii gootee asiin mumullifti yoo taate haraami Hin sana ta'a naan uffachuun. jetti si rakkoo. Hin jiru, sana haraami, dhorkaadha. Aadaa gartee rifeensa banaa si gootu taasiif asiin gartee dubartii harka cufa banaa gootu san haraami. Dubartiin Islaamaa san uffachuun dhorkaa. San uffattee gartee ustee footoo asii nuu kakaatu tuni haraami. Immoo rifeensa sii cufattee, gartee sattarattee, callee akkasitti yoo asirraan godhatte maal qaba san? Akkas. Walii gallee? Hayyee, inshaallah. Akkas. Eeshi, gaafii lammataa, ergama Rabbii sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. nafseen jiranii gisee lola Uhudii nama tokko ajjeesanii miti, Umay ibnu Khalaf ka jedhamu tokko, mujrima eboon darbatanii nyaara gubbara waraanan. Inni illeen ajjeesee olitti dha'aa ture. Umay ibnu Khalaf ka jedhamu mujrima. Dacite. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheekh, gaaffiin qaba. Ayyee. Sheekh, viidiyoon diraamaa gartee tanii yaanii daawwatan YouTube irratti ta'a. Jihaada Hamzaa jedhanii ilaalan tuni, footoon viidiyoon asirratti argamtu tuni uumamaa hojjetamoo yaanii aslii duraan jirtu suuraan? Jiyaada gartee jiyaada jaanii Hamzaa fi Waashiyyii gizee gartee Waashiyyiin Hamzaa waraanu kagarsiisan baantaami. Eessani kan kun Bilaal tuun seenaa Umar bin Khattaab jedhamtee viidiyoon YouTube irra daawwatamtu tuni akkami laaluu nuti osirree. Hin jiru boo, wanni kasii khuraafaata, hin jiru wanni kasii. Waan ammaan tana dalagame, waan Shi'aan dalaydee gartee lafa keessa, waan gartee ummanni biraa dalagu hin jiru wanni kasii. Quraana irratti jira. Akkaataan itti gartee Waashiyyii fi maalii fi lolli godhame hadiisaa fi Quraana jira. Kaasii kuni Hamzaadha jaanii, kuni Umar ibnu Khattaab jaanii, kuni Waashiyyi jaanii kasii wanni godhan hin jiru wanni kasii. Shari'aa itti dhorka, kuni Hamza jaanii gartee nama harka wanni godhuun, tunilleen Zuleekaa jaanii, Nabiyullaa Yusuf hin gar kuni Yusuf jaanii gartee gurbaa arabticha bareedaa tokko du'ee san gartee kan Yusuf, Nabiyullaa Yusuf fakkaatu sanii, kuni Yusuf jaanii, kun tuni Zuleekaa jaanii akkasitti ta'anii ilaalanii gartee wanni jaan khuraafaata, wanni akkasii hin jirtu. Namni Islaamaa waan akkasii hin barbaachisu. Hin jiru shari'aa keessa. Luubi. Hin jiru jechuudha. Suuraan yaaniin tunis isaanii mitii fi Isaanii uumama miti. hojjetame jechuudha. Isaanii miti ukti, yeroo san bar viidiyoo fi kaameeraa fi maareen hin jiru bar. Hai. Nabiyullaa Iisaan eenyu mee? Nabiyullaa Iisaa ma footoon isaa tun kun Nabiyullaa Iisaadha. Teknooloojii tamtu gaafas wanni godhe. Kaameeraa kamtu jira? Si galee, fagoon dhaqini. Ka Nabiyullaa Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Ta gartee ma charchii keessa godhatanii footoo Iisaati tuni Maryam ijaan. Gaafas eenyu footoo kaase? Kaameeraa eenyu dalage? Yoom dhufe kaameeraan? Century kam dhufe? Sammuu ta'e dalaysi. Hin jirtu wanni akkasiiti. Okay, ustaaza ayyee tanumaan itti baafachuu barbaade jazaakallaahu khayran. Galatoome ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz akkam nagaa fayyaa jirtaa? Fayyaa alhamdulillah. Gaafii takkaan qaba. Ustaaz Anaariin nama gaafatu na jee ilmoo takka dhaltee turte garuu ilmoo san garaa dhukkubuu ture yoo ilmoo tana naaf jette 500 masgiidaaf qodaaf godhee jettee turte garuu ilmoo sanillee shafa taate ammaan tana akkamii qodaan sanniin kafalamoo hin kafaluuf. Ilmoo yoo naa fayyiteedha. Ilmoon fayyiteeti gartee duute. Ilmoon fayyitee duute moo mooduman fayyin achiin duute. Ilmoon fayyite. Oduma dhukkubduu duute garuu. Oduma dhukkubuu duute. Oduma dhukkubuu duute hin fayyine kaa. Akkas. Hin fayyine yoo fayyiteedha. Yoo fayyite jettee qodaa figgute. Akkas yoo fayyiteedha hin fayyine ree. Hin fayyine oduma hin fayyin duute. Hin kafaltu jechuudha. Hin jiru irra. Ammallee takka gaafatu ni danda'ama. Ayyeetti gaadho yee. Okay. Ani waa'ee salaata irraa hin gaafadha garuu amma dura osoo hin beekin yaani gizeen faatiyaa qara'u ilaa faatiyaa osoo hin ta'in yaani an faatiima sana duraa sirri qaree sirritti yaani qaceelchee qara'uun turre garuu salaataa dumaan ture garuu amma eegaan qaree qaceelchee ture salaatni dura salaataa dura sun akkam ilaalama taate. Gaafas qara'uu hin beektu hin qaraanees. Amma ana akka kiyyaatti numaan qaraa garuu qaceelcheen qareen ture garuu amma alhamdulillah amma eegaan barachuu eegale booda bareetiin jira. Uumaatiif eega barattee qaceelloo. Kanumaan qara'u sun waa irraa hir'isaatiin qaraa. Akkamime. Amma qacoollootti amma qacoolloo barattee qara'uu jirtaami. Amma baree. Bakka salaata gartee kadabreen rabbiin gartee uumaa akkuma gurbaa gartee musii salaat san rasuulli salawaatu rabbi islaam alee namicha salaata balleeyse san salaata gartee ni barsiise achi duraa gartee si duraa badeen jenneeni akkas wallaalummaa wanni goote garuu namni wallaalummaan rabbi gabbaruun hin barbaachisu baratee rabbi gabbaruu barbaachisaadha. Ati immoo wal qixxeeffattee salaata keeti alaas. Alhamdulillah ammaan tana hin beeku. Jabaadhu ayyee inshaallah. Galatoomi jazaan kee jannata rabbi dheetu. Amiin amiin. Gahee jara keenya yeroo biraa walitti deebina inshaallah. Akkasii rabbi umrii isin haa dheeressu. Nagayatti gaa inshaallah walitti deebina yeroo biraa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.